Nageni Kenya Bakajir Tamaratis and Akabu, the Otto Kenya Jalatamo, Fibera, Odo Yerokanatif, and the Fanejo Nusinitima, and Daniel Tasfaiti, Nolintra. Ayane Recha, or Afinfenefi, or Arsadi, Gege Famature, Dud Afito Kuma Matoromo, and Chalekisi Seta Un Himame, Mane Oromo, Ayane Recha Kabajin, and Nichetti Nagana Kabu, Karate Jitun, Africa, Neusis, Gabasejra. Gabasa Boruma Shikende Siasanti Muhammad Akatanu Tisinitimti. Umani Oromo Ayana Irecha Kabaji Nanichati Nagan Akabu Kadate. Umani Oromo Kumata Malakamu Kan Ethiopia Kesati Sabagudate Kun Sambatatik Ara Egalun Magala Guditi Biyati Finfinetti Waliti Rufun Ayana Galate Fana Irecha Kabajun Nagan Biyatif Nano Saniti Akadebi Ukadatani Ayani Kun Tumuro Aktiro Babo de Kan Kabaja Muyotau Malato Tokumafi Nagago Dachun Hawas Nitopia Kesa Bayi Nanjiratu Oromon Wagawagati Kabaja Pulchinsa Samni Topia Marti Kesa Jiratu Oromo Ethiopia Kesati Abu Mankabu, Oromia Kesati Jekumsi Baya Chadufera. Nanichati Bakewan Heduti Hidatoni Hidatanifi Humnoni Motuma Wallajuru. Dumati Lamile Nagajimera. Kesati Akabu Umasani Wakajun Waman Kadataniru. Baratun Koleji Kan African News Yero Ishem Bake Recha Horafinfineti Batu Bisera Jadu Hanan Daud. Namota Nagat Ignisani Dandi Rati Dangalajuru Waralit Oromati Manisani Jalagubate Agnik and Namuk Abajatejada. Hanan Mira Gadaki Sasenun, Umani Kenya, Akanati Rakachu Hinkabu, Konambultoni Kenya, Ijole Sani Manabarumsati, Ergun Barsifachu, Lafasani Ratik Otachu Hindandene, Jate Jadagabas Chikun. Paratani University, African News Dupise Cambra, Latera Ratta, Yada Hanani Tidabaludan, Yero Amakana, Umata Oromorati, Ukam Sambal Andra, Yeki Haman, Umata Naga Ratti, Dalagamajra Jachun, Himejra. Ministeri Mume, Doctor Abi Ahmadimo, Lamilen Ethiopia, Ormata Namtor Chefi, Umaman Isam Mudatajur Ranuf, Ayani Recha. Kunis kan nagaf kan jalala akkata wahawan jachun kan gabase African News ida. Horsise bultoni godina borana sababa hongen kef kabenya sanirra bukaun ana dubulu kesa kubatan ankinamina nyataf saat ilamu himatani jiru. Bukatoni sababa hongen godina chatti mudaten kef kabenya sanirra bukaan kundin ankinamina nyataf saat ilamu FBC timatani jiru. Ergek ef kabinya sani rabuk ani wagato kolta usim saniru. Baina jirato ta godinicha sawbo hongen ef kabinya sani rabuk anifi. Hamide gersat ya tajru kawalinginne ta uib saniru. Ankina mina nyata fi bishani mudati daimani fi manguddo ta rakofa yafsat ila jirachu eraniru. Godinicha tila kopsi namoto hongen ke sani rabuk ani kumat ibaja afi kumafur yota an. Namoni kumni ibasadeti waltana momina nyata tatamakan barbadan ta urragan wajra busa gono fagodini charra aregame mullisejra. Ethiopian walta insa gamta dila dunya telekom walink abduch emsete akati fuftu merkanesete. Abata motu mota gamto manifisi user landiti bakabu an abbi Ethiopia ambasadar zanaba kabadaka imaniti. Yain wali gala gamta dila dunya telekom Romania Bukaresiti gege famera. Yai charrati ambasadar zannaba kabada. Ethiopian dame misoma telekomin. Cheumsa digitala fi dame chan. Hala mijata umu fojile ojecha jirtu lalchisun yai chafibsa kedna niru. Ethiopian gamta dila dunya telekom walin. Walta insak abduch imsiti akat tifuftu kamerkanesan ambasadariche. Agenda fo yesadi nagdebi ya kesan dame telekomi tift yefano kenu himaniru. Karori tarsimoan digital Ethiopia didemani damisha ragga un wajitti senu. Dame telekom gartoken garat umfatina nesofi na nawa digitala mijata umuft yefana no jetama jirachu ipso. Ragan ministera innovation if technology raragame ni mullisa. Police in federala korman ne kutaku ala mafa karana gana kat umuramu kopi ga antasifamu beksise. Commissioni police in annolefi bulchin samagalo ta walin kopi ink indominak abu taasifamu ibsamera. Commissionerri generala police federala dammalash gamra Mikhail. Mnisera barno taafi commissionero tana annole walin halak ormati chailal chise maria tariru. Imma nagenya ratti tumsano jechon korman ne kutaku ala mafa rakoto komale karana gana kat umuramu. Tigafatamman o jechun murtesata u commissioner damalash ibsaniru. Mutumman sernabar nota jijiru fi bajeta olana ramade o jile gurgudo jechajrachu skasaniru. Baratoni yaddo rakkona genyamale
Kormata sani akka koraman chasale naginya kopi gata sisu imanijru. Baratoni waitagara kormata senan meshale karakaban sibilota plastikota jajabo balawan sammuhado chanifi lugati alkoli fayyadamun orkata u minister detan minister barnota Dr. Fanta Mandafron ibsaniru. Gorina shawa kibbalit ati saganta nyata baratota ifati egalame. Initiative in nyata baratota nyachisu akka gorina shawa kibbalit ati ana goro manabarumsa gururati bakka oganto nisadarka gorina ana argamanit jalik abamera. Saganta kanan mannen barnota tokwanga furi akka gorina ati jiran ibba furif toko kesati baratoni kumni ibbala mafi kumni torbaf ibbitoko tajajila nyata kan ergatan ta uti gafataman wajra barnota gorina shawa kibbalit a Obbo Dinqecha Caqqaan himsani jiru. Sagantichi Arcaati barattoota hambisuun qulqullina barnoota mirkaneessuu keessatti gahee olaanaa qabaachuu kaasaniiru. Sagantaan nyaata barattootaa kun qindoomina waajjira barnootaa fi buusaa gonofaan kan geggeeffamu ta'uu fi guyyaa har'aa manneen barnootaa 92 keessatti eegalamutti gaafatamtuun waajjira buusaa gonofaa damee godina shawaa kibba lixaa adde maskaraam abarraa dubbataniiru. Saganta kana rattis dubartoonni gurmaa'uun hojii nyaata qopheessuu irratti hirmaachuun carraa hojii argachuu isaanii himamu ragaan waajjira kominikeeshinii godinicharraa argamanii mul'isa. Daawwattoota keenya jaallatamoo oduuwwan keenya guyyaa har'aatiif qindeeffannee xumurree jirraan waliin turuu keessaniif ulfaadhaa isiniin jecha FIB'n qophii walsaa itti dhufanii jiru daawwadhaa isiniin jenna. Daaniel Tasfaayitii yeroo gaarii qabaadhaa.